Ministeerri muummee Abiy Ahmad obbo Taayyee Danda'aa aangoorraa kaasuu isaanii obbo Taayyeen BBCtti himan. Xalayaan obbo Taayyeen qoodanii fi akka lakkoofsa Itoophiyaa Muddee bultii 1 bara 2016 jechuun isarra waajjira ministeera muummee irraa barraa'een, turtii waggoota 2 fi ji'a 2 booda ministeer deetaa ministeera nagaa irraa kaafamuu ibseera. Sababii aangoorraa ka'uu isaanii garuu xalayaa qoodame irratti hin ibsamne. Murteen kun erga keessumaa gidduu kana obbo Taayyeen mootummaa keessa jiran akkaan qeeqaa turan booda dhagahame. Waggoota 5 dura ministeerri muummee Abiy Ahmad aangootti dhufu booda kan gara hooggansaatti dhufan obbo Taayyeen guyyaa Dilbata kaleessaas mootummaa qeeqanii barreessanii turan. Paartiileen siyaasaa hiriira Finfinneetti raayyaan ittisa biyyaa akka naannoo Amaaraa fi Oromiyaa keessa baafamu gaafatu gaggeessuuf turan mootummaan dhoowwachuusaa mormaniiru. Mootummaan hiriirri kun kan nagaa miti, hookkara uumuuf yaadaniiti jechuun kanneen qindeessan shororkaan himachuun hidhuu ibsee ture. Obbo Taayyeen maaliif aangoorraan kaafamee jedhu gaaffii jalqaba dhiyeesseefidha. Lakki, sababni waanuma amma araara jenne malee wanni biraa maaltu jira? Gaafa waraana deeggarru dinqisiifatamaatuma turre. Uummanni araaramuu wal fidnee jennaanuma dhukkube. Kanaaf amma isa isin barreessaa turtan arganiiti moo addatti isin waamanii isin gaafataniiru? Laakki, homaan ayyaamne, waliin agarre jaan. Ahaa, xalayaa har'umaa waajjiratti isin dhufe jechuudha akkasii. Ee. Tole. Amma isin kana dura sochii garaagaraa keessa turtanii, erga ministeera muummee Abiy Ahmad aangootti dhufan booda gara aangootti kan dhuftanii, si'achi maal gochuudhaaf adeemsi keessan yookiin immoo kaayyoon keessan maal ta'a? Isa ilaalla kaa, bullee ilaalla. Kun amma jarjaraan waan murruu miti. Innoo bullee ilaalla. Waan kaleessa deemaa turres eessatti maaltu tolee maaltu badeen jedhu gamaggamneeti deemna. Barreeffama keessan keessatti ministeera muummee Abiy jabeessitanii qeeqxan, jecha aramaneedhus dubbachuu barreessuu keessan argee, tarii maarraa madde kun? Dhuguma, lakki, kun. Naatoo namaaf hin qabani. Otoo ilmi namaa du'ee bineensi nyaatu waan paarkii haasa'ani. Otoo namni waan nyaatu hin qabne, otoo namni beelaan du'aa jiru birrii hammam gahuun masaraa ijaarani. Ammoo gaafa waraanni haa geggeeffamu jedhamu homaa nuun hin jenne, obboleeyyan haa araaramanii, uummanni keenya waliin ajjeesiin jennaan aangorraa na kaasani. Kun aramanummaa malee waan biraa ta'uu hin danda'u. Tarii amma dubbii keessaniin seeratti hin gaafatamuu danda'a jettanii yaaddu? Maal rakkoo maal qabaree? Kun seerri eessa jira? Seeratti gaafatamnu numaan gaafatamna, hoo gaafatamne saniif immoo qophii. Duratti waa'ee paarkii naan jettan, paarkii isa masaraa mootummaa haaraa ijaaramaa jiru sanaa? Ee. Wanni kun akka dhufuu danda'u wayii akeektanii qophaa'aa turtan moo akka tasaatti aangoorraa na kaasan jettanii yaaddu isin? Lakki, kanaa olittuu qophii qabna nuyi, kanaa qofa miti. Kanaafuu amma aangoorraa ka'uun keessan waan eegaa turtanidha malee waan haaraa miti. Raajii hin qabu. Erga isin argadhee, amma akka nama akkamii yaadatamuudha barbaaddu isin akka nama siyaasaa tokkotti? Rakkoon hin jiru, san tolchinee jirra. Maal afan isin gaafadhee, amma isin mootummaadhuma keessa teessanii mootummaa qeeqaa turtanii, waan akkasii kun kana duran baramne, tarii baramuu dhabuunsaa kanatti na geesse, balaa kanaaf na saaxileettanii yaaddu? Lakki, sanii natti hin fakkaatu. Bilisummaan yaadaa qajeeltoo paartii keenyati. Innaa qajeeltoo saniin faallaa dhufuun ani amaneetumani, qajeeltoo sana amaneetumani dubbachaa ture akkana. Kanaaf adeemsi ministeera muummee adeemaa jiran waan kitaaba isaan irratti barreessan faallaadha jechaa jirtu. Wanni kitaaba san irratti barreessan tokkichi iyyuu isa bira hin jiru. Inni waan biraati jiruun isaa. Akkamiin akkas jettan isin? Waan godhaa jiran argine kaa. Jaalala gaafa dura jalqabnu quban qabdan isin, jaalala jennee, dhiifama jennee, nageenya jennee, amma immoo yoo laaltan Itoophiyaa bakka hunda waraana jira. Uummanni gaafas wal jaalattu baay'een amma wal jibbee jira. Kanarraa kaanee maal akeeknaree kana malee? Amma obbo Taayyeen paartii siyaasaa mormituu yookiin immoo morkataa seenuu danda'u ennee dubbachuu dandeenya si'achi jechuu kiyya? Kana sitti mee jira barii kana ganaan laala. Haa, itti teessanitti yaaddu. Bakka. Tole.